ሲራጅ እንዳጥላቸው አንተ። እነዚህ ልጆቼ ከላት እንደዚህ ፈርሃም ሲሆኑ ደስ ይለኛል። ለእኔ እነሱ የላይ ለቀኔ ቀኔ ማታ አሪ አታ እምቤቷ። Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa, akkam jirtu? Nageenyi rabbii bakkuma isin jirtanii isin haa qaqqabu isiniin jenna. Egaan kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa, har'as deemnee dhufneetiin jirra jechuudha. Maaliin deebitanii dhuftan jechuun keessan oolamu. Akkuma beektan gaa kunoo har'a bakka addaa deemnee jechuudha, ijoollee qabeetiin. Kunoo riitaa as jiranii. Ijoollee qabeetiin gaa qariyaa deemnee jechuudha, bakka oorruu jechuudha, oorruu keessa jirra. Asheenis ga'ee jira, boqqolloonis hin jira, garbuunis hin jira, kun akkuma argitan kanatti jechuudha. Gamanaan akkuma argitan kanatti jirra. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenyaa fi kabajamtoota keenya, akkam jirtu? Nuhi alhamdulillah, isin akkam jirtan? ሀራ ኩኖቲ ወደ ገጠር ይዘናቸው ሄደን ፈታ ዘና እያልን ነው። በቆሎ እሸት እየበላው ነው። በእውነት የገብስ እዩት። Aywa, garbuudha. Akkanatti nyaannu jirra. Bas በቆሎ ገና እንገኘ ከናፉ እንዴት ነው? እስኪ እንዴት ነው? ደስ ይላል ወላሂ። Qilleensi akkuma isin beektan gaa qilleensi baay'ee namatti tola, wallahi ka sanaadha, qilleensi sanaa baay'ee namatti tola. Akkuma argitanitti gaa kunoo qilleensa addaa kana jira jechuudha boqqolloo keessa. ማሻአላህ ደስ ይላል ሲዝጋ። Akkuma argaa jirtanitti kunoo jechuudha, oorruu bombii dhoosu jira jechuudha. Hin argitan jedheetiin yaada. Warri ዋው ሂና ደስ ይላል ወላሂ። akkana tattaa'u jiranii, namni kun oorruu keessa tattaa'ee oorruu qotaa jira. Qonna dheessee biyya baheetiin ka bakka qonnaa deemanii riitaaj. Haati amaluu haa kaza. Riitaa ifaa waan gootu argaa kun. نزل ملابسش. سلموا سلموا رضا. السلام عليكم. Assalamu. Akkanaatii kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, kun akkuma argitanitti gaa oorruu keessa jirra. Hedduu namatti tola isiniin jedha, wallahi hedduu baay'ee baay'ee tokko namatti tola. አየሩ በጣም ደስ ይላል። Qilleensi baay'ee namatti tola. ደስ ሲል Magaalaa keessa መዝራው magaalaa keessa yeroo taa'an baay'ee nama jibbisiisa. Baay'ee oorruu guddaadha በጣም ደስ ይላል በእውነት። Mootummaa oorruu naannoon kun gibbii mootummaati. በእውነት እኔ ነኝ ያሳየሁት። ዝም በሉ፣ እኔ ነኝ ይዤ የሄድኩት። Bakka gaaf duraa isin itti baddasan jechuudha, har'a kan bashannanaaf dhufne akkuma isin beektanitti kabajamtoota fi hordoftoota keenya, har'a achi dhaqneetiin gaa bakka isin itti baddasan baadiyyaa san keessa jirra. Dhugaa baay'ee waan namatti tolu, waan baay'ee nama ajaa'ibsiisu, waan das nama jedhu jechuudha, baay'ee namatti tola. Qilleensa akkanaa jechuun biyya Arabaa keessatti arguun baay'ee ulfaata. Akkanaatii isiniin jenna, ammallee qophiin keenya itti fufaa nu faana tura. በስ Eegaan kabajamtoota fi hordoftoota keenya, kun akkuma argaa jirtanitti gaa masgiida guddaa jechuudha, masgiida guddaa kun asis fageenyarra mul'atu jechuudha. ስለሆነ Akkana bulee godhanii jiranii. መውሊድ ነብይ Akkuma isin argitanitti gaa ooyiruun baay'ee namatti tola, dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee baay'ee namatti tola. Hedduu namatti tola baay'ee jechuudha. ሪታጅ ወደዚያቸው ምንድን ነው የምትሉት? Taal taal taalu ማገደርቴ አላ suuta jedhi buusiin. Assalamu alaikum. أيوه وقف عندك، سلم عليهم. Assalamu alaikum. Akkam jirtu? Akkam jirtu waddatinni? Nagaya? Agaatti. Fayyaa? Fayyaa jirta. Har'a dhufnee har'a dhufnee Madiinaa jirraa, qariyaa jirraa. ጉዝጓዝ እናድርገው እንሂድ። ها? ጉዝጓዝ እናድርገው ይዘን እንሂድ። ኢትዮጵያ እዚህ ቤት ደስ አይልም? Ridwaan Tube like share godhaa. بتزاف البيت ولا ايش؟ Eegaan akkana kabajamtoota fi hordoftoota keenya, dhugaa waan baay'ee hedduu namatti tolu jechuudha, baay'ee namatti tola. 1, 2, 3, surprise! Laalaa riitaa ilaa mishaa kada. ዋው በጣም ደስ ይላል። ወላሂ ነው መጥቶ ሹፉ ጉዝጓዝ ኢትዮጵያ እኔ ሂጅ በእውነቱ ቤቴ ጎዘጉዘዋለሁ። ናፍቆኛል በእውነት ጉዝጓዝ ጉዝጓዝ አላህ። ይኸው እንግዲህ ዳወቶ ታክያ ወላሂ ሀራ እነስ ልጆችን ይዞ ይኸው ካሊድ ለምን እኔም እሱም አይቀርብኝም ብሎ ትንሽ ወደ ገጠር ግን እንደምታዩት ከተማውም ይታያል። ማሻአላ ደስ ይላል። ደስቲን ጀአ ከተሚችስ ትንሽ ከዛ ራቅ ብለን ነው ግን አልሄድንም። ትንሽ ብዙ እንፈጋኔ ጎራውም እንደዚህ ምናምን እኔ ራቅ ይላል። እኔ ሄድኩበት ወደዛ ነው ግን ይርቃል ነው በጣም ነው የምላችሁ። እና ልጆቹን ካሊድ እንደዚህ ይዞ እየጎበኘን ነው። በጣም ደስ ይላል። ወላሂ ነማቶላ ወላሂ ሀረከናች በሸነኑ አየር ማገኘቱ በጣም ደስ ይላል ነው የምላችሁ በእውነት። እና የማታውቁትም የመን ውስጥ ካላችሁ ወደ ሰበይን ወጣ ብላችሁ በእውነት ኡፍ ግራሩ ደግሞ በጣም ይዋጋል፣ እሾክ አለው። እና ለካሊድ ደግሞ በጣም ዛሬማ አልሄድም እያለ ነው። ከዚህ ውስጥ ካሊድ ከዚህ ውስጥ ትሄዳለህ? በጣም ደስ ይላል፣ ያምራል። ወላሂ በሬዳ ርድዋን በእውነት ቀላ ዛሬ እዚሁ እናድራለን ነው የምለው። እኔ እርግጠኛ ነኝ ኢትዮጵያ ነው የሚመስለው። በእናታችሁ አለ ብነግራችሁ ግን መውሊድ ነብይ አሁን ተነገ ወዲያ መውሊድ ነብይ ነው። የመኖቹ በጣም ስለሚያከብሩት ያኔ አድንጓሬ በአድንጓሬ ነው የሚያረጉት። እስቲ በጣም አድንጓሬ ነው የሚያረጉት። ሰነአ አድንጓሬ በአድንጓሬ ነው የምትሆነው። ያኔ ጅምላይት ማለት ነው። ሩጡ ሩታጅ እንዳጥላቸው አንተ እናቴ ልጆቼ ከራት እንደዚህ ፈርሃም ሲሆኑ ደስ ይለኛል። ለእኔ እነሱ እኔ መሄድ አቅቶኝ ይኸው ከኋላ ወዘፍ ወዘፍ እያልኩ ነው። ለሽ ትድርቡ ታውኩም የይ ዛሬ ምን ተሰማህ ግን እንደዚህ ይዤህ ወጣ ስል ማለት ነው? ባዬ በሬዳ ወላሂ ባዬ በሬዳ ርድዋን ከቱ ባዬ በሬዳ ጀዲን ባዬ በሬዳ ጀዲን ኬፍ ያኔ አለ ባዬ በሬዳ ዛሬ ከአባታቸው ባለፈው ግን ዝም ብዬ ያኔ አካ አባ ሳም ጅሩ ሚቲ ሀራሙ አባ ቢራ አባ ወጅን ቀበዴ ዱፌ ካሊድ ከላስ ከዚህ አልወጣም እያለ ነው። በእውነት በጣም ደስ ይላል ነው የምላችሁ። kabajamtoota fi hordoftoota keenya akkuma isin quba qabdan hedduu bareeda hedduu bareeda magaalaan hedduu bareeda warroonni sanaa keessa jirtan dhuftanii naannoo Saba'in jedhamu naannoo mootummaati jechuudha. Baay'ee waraabullee namatti hin tolu nama dhorganii naannoo dhoggamaadha. Warri sanaa keessa jirtan jechuudha iddoo kana dhuftanii bashannanuu dandeessanii waan biyya keessanitti duraan dhiiftan wantoota biyya keessanitti duraan dhiiftanii biraa dhuftan hedduu arguu dandeettanii kaaka boqqoolloo jira, kaaka qamadii jira, kaaka garbuu jira, wantoota hedduu hedduu jira. As dhuftanii waan sanniin laaluu dandeettanii isinin jedha warri Yaman sanaa keessa jirtan asumaan dhufaatii daawwadhaa osoo isin jalan dabarre osoo isin irraan goone isinin jedhanna takkanaati. እስቲ ዘና በል አንተ ዛሬ ጥገበው። እኛ እንኳን ጠግበነዋል። ሀያ ዴማ ጋር ታይ ታይ ግን አሁን የመን ማለት በጣም መውሊድን ስለሚያከብሩ አድንጓሬ ባድንጓሬ እያደረጉላቸው ነው። እንግዲህ ሰናአን በሙሉ እኔ ግን ደከመኝ። ካሊድ ጠጠበ ድራዲየም ሽርብ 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 ወላሂ ቢዘንብለት አሁን በጣም ቆንጆ ነበር፣ ግን አልዘነበም። አሁን ዝናብ የለም ብዙም እና አሁን በጣም አሁን ይሄ ተለቅ ይላል። ሽፍነት ቆንጆ አይደለም። እዛ ጋር ካሊዶ እዛ ጋር አሁን እዚህ ጋር በጣም ተለቅ ይላል። አሳያችሁ። ሱብሃንአላህ ይሄ ቀንጭሯል፣ ቀንጨር ብሏል። እዚህ ጋር ደስ ሲል በአላህ ኤሳ ደምታይ አዚ ይሄው አሁን ይሄ በጣም ማሻአላ ያምራል። እዚህ ጋር ይሄ ደግሞ ቀንጭሮባቸዋል። ምስኪን አላህ ዝናቡን ይስጠው ነው የምላችሁ። ዳወቶ ተክየ ካሊዳ ካሊድ መሸ። ከላስ እንሂድ ወደ ቤታችን። መቅሪብ ካለፈ እንትን እኔ ግን እዚህ ነው የማድረው። ካሊድ አልሄድም አልሄድም ነው የምልህ። እዚህ ነው የማድረው። እና ተመልካቾቻችን ከላስ አሁን ወደ ቤታችን እየገባን ነው። ሀገራችን ሰንዓ akkanatti ድምቅ ጀና keenya deemuu jirra። እዚህ ደግሞ ይሄ ጅምላይት የበዛበት ነው። እንደዚህ ነው የምላችሁ። ደስ ይላል። መሻ አሁን ወደ ቤታችን እየሄድን ነው። እስከ መጨረሻው ቪዲዮውን እዩት። ላይክ ሰብስክራይብ እያደረጋችሁ ከኛ ጋር ሁኑ ነው የምላችሁ። ሪታያው ሄላ ባይ ባይ ጉሉ ባይ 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 ባይ። በንገ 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 የላ የከላስ ጉም በንገ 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 ሸጡረንተ ባይ ባይ ጉሎሆን ባይ ባይ ጉሎሆን ባይ ከላስ ወደ እሲ ካሊድ የላ ሰላምታ ባይ ባይ በላችሁ። የላ እስከ መጨረሻው ቪዲዮውን ለውት ላይክ ሰብስክራይብ እያደረጋችሁ። ይሄ ዳገት ነው። እንዴት ነው የምወጣው? ኦይ ኡሪ የላ ከላስ እንግዲህ ባይ ባይ ወደ በንገ በንገ የላ ይሄ ግሮስ ጨሌውን ልጣለው ካለ በንገ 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 የላ ከላስ ባይ ባይ ዘና ብለን ወደ ቤታችን ገባን። መሸ። ባይ ባይ ነው የምላችሁ። ደህና አደሩ። አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ።